garuu akka carraatee I am sorry Oromoo taate argamte. Daloon isiin warra soddaatii Wallagga keessatti haadholii meeqa dhumaa jiru maal abbaasaa yoo duute rakkoo maalii qabaatii keenya iyyuu meeqa dhumaa jira jedhani Oromoodhaa jedhanii ragaatti ba'anii fi akkasii quba qabaadhaa koppiliinki sheer godhaa. Jabaadhaa koppiliinki sheer godhaa. Yalla sheer shaayee bisi. Eshi sheer godhaa. Hundi keessan iyyuu sheer gootu kabajamtoota jaallatamtoota keenya waan jenne bakkaan keenya. Kaleessa waa daansinii galee yaadattu wallaahi billaahi obboleettiin keenya ni argamti biyyattis ni galti yoo isiin hin galle dhaqeen fida jedheen ture rabbi na gargaaraan shamarran keenya haadha kee isiinuma kana dabalatee jechuudha feetu Oromoo taati feetu saba barbaadee taati anna margeef hin jeju dubartiin ana biratti dubartiidha ladies first kanaaf dubartii kamtu nu miidhamnaan yoo intalli amaaraa tokko dhuftee ilma Oromoo tuna ulfeesse na gudeeda jette ilma Oromoo sana fannisee miila isaa haqa siirraa fuudhaaf jechuudha. Waan akkana jedhan jiru dubartiin an ganda qabdu dabatti. Maaliif dubartiin amaaratti heerumti, Oromootti heerumti, Tigraayitti heerumti. Akka waan ganda qabdu dubartiin ganda tigna keenana jala. Kanaafuu bakkina gubeena nyaatee na dhoksise maali? Wallaggaan keessatti dubartoonni meeqatu gudeedamaa jiru Wallaggaan keessatti keenya meeqadhumaa jira bakka jedhu sana na gube bakkina gubeen guddaan jechuudha ummanni Wallaggaa haadholiin keenya Wallaggaa haga hadhaa dirooniidhaan tumamaa jiranu abbooliin keenya abdii amboo ka jettu muxxee dubartiin jette jala sanarrabsu deemi bataa ilmoo kashi labbee deemi sanu amboo jedha auzu billahi min shaitaan rajiim sini galee awwan keenya Wallaggaan keessatti abbooliin keenya haadholiin keenya Wallaggaan keessatti kan dhumataa jiranu hagaadhaa xoosii abbaa argee jechuudha abbaan barbaade dhaqee achi qubatee ka'ee lookeeshinii ergee uummata keenya fichiisaara lafarra sinii galee uummata keenya miskiina uummata Wallaggaa jechuun uummata Oromoo guutuu jechuudha Wallagga jedhamee biyyi qobaatti hin jiru Wallagga Arsiidhaa Wallagga Harargeedha, Wallaggi Shawaadha, Wallaggi Oromoo kutaa kudha tokkooti. Hin beeknu qobaatti Wallaggaan. Wallagga jechuun Oromoo kutaa kudha tokko jechuudha. Harargee jechuun Oromoo kutaa kudha tokko jechuudha. Walloo jechuun Oromoo kutaa kudha tokkooti. Arsii jechuun Oromoo kutaa kudha tokkooti. Namoonni tokko tokko yeroo Oromoo addaan godhan Arsiin gaariidha, naannoon kana jaala. Jimmi bareedaadha, naannoon kana jaala. Lakki Shawaan gaariidha naannoon biraa jaala. Lakki Wallaggaa jaala hin qeeballu. Wallaggaan ajaa'oo ta'e Oromoon kutaa kudha tokko ajaa'adha. Wallagga bineensa yoo jedhamee farrajame Oromoon kutaa kudha tokko bineensatti farrajamneerra. Wallaggi qobaatti Oromummaa addaa wayiin qabu. Bakki kaleessa na gube Saarraa Siimoon na biraatti Saarraa Siimoon. Wallaggaan bakkina gubeena nama raachee bakka Wallaggaan keessatti haadholii keenya meeqa dhabaa jirra jedhani jechuu sanatu na gubee isa sin dubbanna rakkoon qabu isin jette eenyuun isii kana jedhama natti fakkaata walumaa galatti baga nagaan dhuftanii samrii አክብረሽን ስለመጣሽ በጣም እናመሰግናለን ከቅርታ ጋር አንቺ ስምሽ ሊጠፋም ይችላል ሁለትም ሊሆን ይችላል ግን ደግሞ ካንቺ ማታ እየተረዳው ያለው ስልክ ገብቶብሽ ተቋርጦ ተለያየን ለዛ ነው ላይቭ ላይ ልጅቷ ሳትገባ ያፈለኩሽ ሀቅ ነው አንቺ የፈለክሽ ሰው ሁኚ እኔ ከማንነትሽ እኔ አንድ ነገር አስረግጬ የምነግርሽ ማለት ነው አንድ ነገር አስረግጬ የምነግርሽ ከፈለክሽ ጥቁር ሁኚ ከፈለክሽ ቀይ ሁኚ ከፈለክሽ አማራ ሁኚ ከፈለክሽ ትግሬ ሁኚ ከፈለክሽ ቻይና ሁኚ ሱዳን ሁኚ አያገባሽ ሴት ልጅ ከሆንሽ እኔ ጋር ማለት ነው ሴት ልጅ ብቻ እኔ አንቺን ሞድበት መስፈርት ካለ የማከብርሽ መስፈርቴ መጀመሪያ ሴት መሆን ነው ተከከል አያገባኝም ዘርሽ ሴት ልጅ እናት ናት ሴት ልጅ እህት ናት ሴት ልጅ ምንም ነገር እንዲነካት አልፈልግም ስለዛ ካንቺ የሰማውን ነገር በጣም ልቤን ቢሰብረኝም ከህዝቡ ጋር ሆነን ስምሽንም እናጣራለን ማለት ነው ልጅቷን እስኪ አምጪልኝና
ሁለት ጥያቄ ከጠይቃት ዞር ቤ ካልኳት በኋላ አንቺ ትመጪና ስለስ አንቺ ተፋሰብሽ ማውራት ትችላለህ። ሁሉንም ነገር በግልጽ ነው የምናወራው። አምጥቻለሁ። ምንም ችግር የለውም። አንቺ ኦሮምኛ ትሰሚያለሽ አይደለ? በይሳራ መስማት ሳይሆን ኦሮሞ ነኝ አወራለሁ። ኦፍ ኮርስ አገፈላ እሺ ካሜራ ጅራ ኪሽኒ ዝራ ቤታን ከነቃል እንትን ትቆናን ወንጀት ጩፍ ይበቃሽ። ጩፈዶ ከራስ ጩፈዶ እኮ ነው በርባች ስትባለታ ባለቹን ከነፉ የሮ በርባነት ትባለታ ከነም ባለ ዲስ ኖርማሊ ደረኩኝ ቱቲ ከባቱ ታይጋ የሮሲ አመዱ በታት ኡመተ ከኛ ከበጀሞ ኦፖሌቲ ከኛ ላረገፈ እንተለሲ ብረጁቱ አኖሮሞ ለሽቴት ነማ ዲበቶር ባፍ ጃተሚ ለማቱ ጅራ አስኬሰ ፖሊሲ ጅራ ኤምባሲ ጅራ ጆሌ ወለጋ ጅራ ውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር ጅራ ነምኒ ኢትዮጵያ ከሰታ ኤበካው እንዳስላላ ጅራ ነማ ተኮ ኢንሶዳቲን አገሰ ነማ ተኮ ኢንሶዳቲን ኦኬ እሺ ቆይ አንቺ አትናገሪ ያቀርታ ኦኬ እኔ መስሎኝ ነው ሶሪ ከናቦ ፖለቲከኛ ነምቶ ኮ ሶዳቲ ዋን ቢጀገልተ ይመቹ ጅርቱ ዮ በርባድ ሲያጀርቱ አመይማል ሲንተው ዮቴ ሞ ጆሌ ኦሮሞ አመሲ ኤርገን ሲቡሲሳ ዋን ቦርገልቲ ነመነ ጉዴዲ ጂኒ ተከለለ ጎደ የተገዱ ኑላለቱ ጀቹራ ላረገፈዳ ኦሮሞ ከናፍ ጋፊ ሲጋፈዱፍ ዴቢላ ሄታ ፖለቲኮ ከበጀምቱ መጋ አስበይ ካወርቄ አስበይ ቪዲዮ ካሜራ ወርቄ ሁለከ ያንሴን ቲሉ ላ ግማሽ ግማሽ ሴት ሩቢ ቢቢ ጀለማን ሴት አከስ ሚዲያ ማኬት በጣራ ሚዲያ ካን ብቻ ሲሲክ አይዋ ማሊፊ ግማሽ በእናት ካሜራውን አዙሪላ ትንሽ ያው አታክ መሰለኝ ስታንዱ አጭር ስለሆነ ነው። ላላላ ፊቷ ሙሉ ይግባልኝ ወደ ኋላ ላርግ እንዴ? አው ለምን ማዶ ከለ ተጊቲጎ አስማይ ማርሳው ቢገዲ ነው ተደግፋ ቁጭ ብላ እኮ ነው። አንተ ደግሞ ምን ሆነ ነው? ኦኬ እሺ ፖለቲኮ ከበጀምቱ ፖለቲንኬ ሳራ ጀለምቱ ዱፍቴ ሙራዱ ሰማ ፖለቲ ቢፋ ህርኪም ፉዳን ቦኢቻን ሰገሌ ሲያገሱናንዳ ፖለቲንኮ ደለቱና ነው ወለጋ ጉዴ አላባቲ ጉርጉረምቴ አላባቲ ጉርጉረሙ ብለደር ቢቴ ሞ ጉዴ ደምቴ ነምቺ ወሊም ቡሌ ጉዴ ኤርገደንቴ ጀሰግኔቲ ኡልፊሲ ጆቶርባ ኡልፎፍ ቴጅት የት ዋተኮ ወንተ ጀለሙ ለሲቲ ሞተኮ ባለች ለዘገ ባሉሽ አቲ ፖለቲኮ ዲገበ ሲፍ ልቡናን ከና ሲፍ ይሰራ ነንፋ ሲፍ ይሽቦ ጉማቲ ልቡ ሲከና አሊስ ወዶፍቶ ኒኮቲስ አባዶ ባለች ዴቢሴሞ አባ ፈደ ፍራቲን ኡልፋው ዮቴ እጆለን ቢየ ከሰቲ ኡልፋን ኢትዮጵያ ከሰቲ ኡመታ ሚሊየን ዲበቶኮ ኩረን ከሳ ሚሊየን ኩረን ይወል ማና ሀዳት ዱርበቱ ጀደበን ኡልፋን ሃራንሲን ኢምባኔ ዱባርቲ ለሸወደንታ እንጉዴደንታ ደላላን ሲጉዴዳ ፍሬንዲን ጀደሙ ሲጉዴዳ አኑሜ ከጉዴዳ እሴ ሶዳት ጀቹ ፈንጀሌ ማለ ጉዴዳ ሚቲያን ሶዳቲን dubartiidha dubartummaadha waadanu sirragaa dubartiirra waadanu gaasii hubanna namni maallaan jedha maal jettee ofitti callise obboleettiin koo dhalattuu naannoo wadaddaati nu jalaa gudeedamte arabatu gudeede kan gurgurate immoo nama keenya gurguramtee jirti jettee nutti himte ani immoo tokkoffaa gurguramuu kee lammaffaa immoo intalli oromoo tokko gudeedamtee fooftee gara biyyaatti galuuf jechuu yeroo nago duutatti iyyuu jalame yeroo nago baay'ee natti dhaga'ame miira keessa galee viidiyoo sirratti hojjedhee si barbaadaa ture. Achumaan obboleettiin keenya si bira jirtu kun Mubaarak Musammaa yoo na barbaadde bakka na barbaaddetti naa kottu ani hin gudeechifne maal jette waa tokko si gaafadha uummata Oromoo irratti maqaa uummata Oromoo 1,400 irratti waan si gaafadha tokkoffaa sodaatuudhaati tokkoffaa dhaggeeffadhu waan sitti maan abbootiin kee keessattuu dubartoota wallaggaa ta'a miirri sodaa wayii sitti naga'ame dhugaa rabbii sitti maan dubartoonni naannoo keessanii dhiira caatti dhageesse hin sodaatin waa tokko hin taatu foon abbaa kooti nama 1,500 si ilaalaa jira ummanni kun siif wareegama hin sodaatin wanna si gaafadhu waa hunda si gaafadhu
obboleettiin kee erga biyyaa baate obboleettiin koo isa kan Oromoon yeroo biraa ibsinaafi. Erga biyyaa baate ji'a 8 jette. Amma ji'a torba akkasidha. Obboleettiin kee biyyaa baate jettee paaspoortii keessatti.